إلا كسينا ناسينغا ها سدوغا غرواني نيرا دانت الأجامارة مالي في سوتشي فرنجيا كسي كنا سوتشي إمبيكون Dhugamoo? سدوغا إسجل كباسي وجينا راو وتشاجر Kanuma maalidha? أني نمبيكون سيروغرا شوب شوب كنا ماليزان إذا كاس فرنجي كنا أكنا مري فور باكو يا تفنا بدأ نتيتولو Beektan ta'e bareedu. Asitti barattee miti maal akkam tollaan ta'e garuu. لك أنا رو فرنجي لك تسوتشواني غير لايبراري غير لايب أركا بي أركا كوركا فرد غير لايبراري استني ما تري هاي نو تركنا إن النسوان تفكاتو تكنا Waanti kakak bari abbaa fadhi feera. أبا ما يبي في دودا كيتو Haa? Dhugamoo? سألو دودا كيتو دلهم تيجو Meeshaa gajjaa. Kanuma keen shakka. Michuuko. Olii koo qottuu taa'ee beesu. Badii taa'ee. ما لسه تاري مالي أن الفاتن ما كنت دبلة تقول كسي غراكو كنا تو قد جادي مار مالي فكرت Ankaran jedhu as keessatti kuustee alala guurtaa booddee. michuuto sagantaa kee arrabaa yeen jaaladhe qopheessin arra qopheessitan baay'inatti tolee akka adeemsaatti akka gaaffiitti garuu arraba keessan utuu sassaabbattani qopheessitoonni sagantaa kana koreen sagantaa kana Sassaabii kaaborcii kanatti sassaabii iddootti gashi. Amma dargaggeessa bareedaa taatutti hojjedhu sochii qaamaa. kaaktas miish amma maal taatutti Dargaggeessa bareedaa. anamma maal oodhasa ani jaldeessaa wajjin jiraattaa Isa dhugaati giraampaasiin jetti mucaan kee takka jennaan. Haala kanaan itti fufnaan giraampaa taatu. rakkoo hin qabuuti sammaa soofte ol dabarree haasofna rakkina qabu hangaruu as yeroon isteeriirra ol ba'ee dhufeen isa dhugaa akka qaami koo dabale yeroo sin bareeda akka xurunash meetira 5,010 fiigdee dhuma irratti argante sanattan arganii Xuruunashiin immoo xurunash dibaabaa atileetii keenya gootittii keenya isa dha'ee isaa fidaa kana immoo nan hir'isa isa dhugaa rakkina qabu mana ispoortiittis nan deebi'a nyaatuma hir'isuudha immoo nyaata nan hir'isaa arraa kaasee murteeffadheera sammuu. waadaan galtaa? Nan galasa. Harka ol kaasu? Aan ol qabaa tufaa. An ol qabaa tufaa. Abbaa manaa michuu fi abbaan firaa. Abbaa manaa michuu fi abbaan firaa. Cooma garaa koo keessaa gubee fixuudhaaf. Guddina garaa kootii hir'isuudhaaf. Dargaggeessa bareedaa ta'uudhaaf. Dargaggeessa bareedaa ta'ee itti fufuudhaaf. Har'aa kaasee irbaata galgala dhiisuudhaaf waadaa nan gala. Har'aa kaasee irbaata galgala dhiisuudhaaf waadaa nan gala. Hin galtaa? Eeyyee gargaarsa waaqaati. Taa. Waadaadha. Rakkoon qabsa dhugaa har'aa kaasee waan tokko nyaadha. Egaa michuu koo anis qofaa hojii kana irratti bobba'u. Hojii kana irratti bobba'u qofaa koo atis turratti hirmaattee gaariidha. Maaliif abbaa manaa fi haadha manaa waluma duukaa deemuu wayya. Maalaan akka kee miti mangafan isteerii fa'aa ba'uu amma kanatti nan argamsiisu garuu istireesiin hojii fa'aa sababa jiruuf yoogaa mafaa yoo shaakale. Yoogaa. Meediteetii gochuudha. Sirriitti. Isa dhugaa sirriitti yerootti yoogaa hojjettu sana meediteetii gaafa gootu carraan haasawuu kee dhiphaa ta'a waan ta'eef anis nagaan argadha yeroos. Rakkoon qabu. Shaafeetti bilbilee meeni nama barbaadee hafi. Boru arran jalqabanii ani irbaata dhiisu ati immoo yoogaa boru jalqabda boru gana. Boru ganama jalqabda. Bilbiliif. Machaan jiram. Anjeeqin gorora keessatti adiilgamsi. Maali keessan baanee ani irbaatanii nyaadhu jedhe malee gororaan hin liqimsu jedhee waadaan galleen waadaa koo mana yaadan.
Gorora koo irrattillee mirgi koo sarbamuu hin qaban. Jiru. Waan agarteetta. Attamii nyaa'aa nyaatichi garuu. Akkamitti malte? Jechuun akkaataa nyaachuu keetii irraan bare. Utuu meegaa michuun amma taa'ee yeroo yaadu nan taa'aa silaas nyaachaa hin jiru. Utuu man taa'ee yaadu utuuti kaatee si'a lama afaan na keessee jechuun ani ulfaatina koo nan hir'isaa waadaadha garuu utuu si'a lama kaatee afaan na keessa maaltu ta'a? Wanti ta'u tokko hin jiru garaa kee dabale. Waa dagalteetta. Maaltu isaan jedhee na dabadhu taa'e. Ahaanu dhagaa ture. Nagarre beektaa malee silaa waadaan galuun ture. Ittiin qophoofne garuu wanta kanatti isa dhugaa jechuun akkuma dingataa citeen irra bu'e. Barri keessa jiru 77 miti. Isa 77 yaadadhe yaa oduurraan dhaga'e beela bara sana. Suuraa akkasitti eegaaltu fakkaatan cufee nyaadhu kana caala. Maal nyaadhu isa dhugaa. Michuu ko nyaadhu isa dhugaa. Maal? Kana caala akka keen ta'a. Dhiisi dhugaa nyaadhu. Inni morbaata dhiisuu barbaadu akka kee ta'e. Bareedu kun nyaadhu dhaqee Nga. haa ta'u. Sammuu nu bira keessaa re. Lakkii maal? Kuusin ka'a. Haa ta'u gaa. Ani badee michuu. Garaadhaaf jettee adurree goota? Haga bunduu haaree michu. Bis! Bareedu koo. Eda abjuun abjoodhetuun sitti mee baay'ee si dinqasa dhuga. Yoom ciistee moo abjuu attaa mana keessa deemaa bultee? Achuma xiqqoo yeroo man deemaa turen yeroo argadheeni xiqqoo abjuu lamaan sadan tokko ilaaleen isa keessaa tokkoon siif hima har'aaf. Abjuu sanaan maalan argaa ati jilbeenfattee olii koo olii siin jaalladha. Maaliif jaalala koo hin hubattu jettee imimmaan kee asirra yeroo dhangala'u. Ani immoo fidee burcuqqoo si jala qabee imimmaan kee si jalaatii fuudhee dhangalaasu. Anis siin jaalladhaa dhiisii michuu kootuun jedhee si sossobuun argee akka kan akkatti na jaallattu eedan hubadhee. Abjuu koo siin jechuu fedheeni. Shaafee bilbila. Hello Shaafee. Gaera? Eessa ga'a sarraan ga'a maalitti beekama namichi? Lookeeshinii. Lookeeshinii haa ta'u nama teekinooloojiiti ati isa dhugaa haa ta'u manumatti eegna sammuu dhufu rakkoo hin qabu. Haa ta'u tole Shaafee booddee haasoof nagaasa kan keetii immoo haa ta'u. Teekinooloojiin garuu isin dhibuu michuu koo lookeeshinii namatti himtaa achumatti. Isa dhugaa. Ani gaa abjuu koo ni lammaffaan immoo maal ture achuma jilbeenfattee boossaa ammas. Bu'aa manguddoo? Baay'ee boossee utuma inni dhufe natti fakkaate. Geetiin! Namaste, Papuchi. Have a seat. Maini barreeffame isaa Chaayinaadha. Innoo afaan Indiyaasaa. Niao. Tolchoo natti fakkaatan. Niao. Eenyummaa isaatti deebi'e. How are you? Maal afaan Oromoon dhagaa laata mootichi? Afaan Oromoon can you hear me? Afaan Oromoon dhagaa laata? Yoo dhagaye afaan Oromoo dhageessaa afaan Oromoo? Afaan Oromoo. Tiko. Niao. Ilaa argitee garuu sabi biraallee afaan keenya bare nuun warra biyya kanaatu afaan keenya baruu didee nu rakkisa. Isa dhugaa galatoomeeti. Biyya kana jiraattamoo Chaayinaa maa dhufte reeti hojiidhaaf? Ethiopia. Ilaa argitee maarree warra mana hidhaadhaa bahanii dhufanitti. Ilo makati. Akkasii. No manida. Hidha. Haa ta'u. No hana. Rakkoon qabu. Akka goonu gaa hojii kana hojjechiistu isheen haadha manaa kooti. She's my wife. She's my wife. She's meow. Maaltu akka durreessa godhaa? Ilaa akka gootu ishee hojjechiistu. And I will pay you. Okay?
Money. Isa maaliin sii kaffalus? Isa kan Chaayinaa moo isa kan Itoophiyaa? No, Ethiopia. Itoophiyaa. Bir. Qarsh bir haa ta'u gaa rakkoon qaba. Money is important. Eh? Money is important. course. Okay. Sirriidha. Ishee sirriitti beektu sin. Money is important. But your mind is important too. Meow. Okay, so you can start right now. Jalqabuu dandeessu amma tolee. Okay? No problem. Okay. Qarsh is important. Okay. Give money. Okay, siin kenna rakkoon qabu. Fixeensii kenna rakkoon qabu. Thousand. Buy a thousand. Okay, na kennaa fi rakkoo qaba dhageessetta. Baay'ee. Anuun beekana. Siif moo? Ishee yoogaa naa hojjechiisiti sammuu ishee sirriitti haa hojjetu. Eeyyee. Meditation. Waaw. Baay'ee gammadeessa dhugaa. Hariiroo kanaanii hariiroon Itoophiyaa fi Chaayinaa iyyuu hin jabaataa laata jedheen yaada. Ethiopia and China together. Yeah. That's very important. Money is important. Money is important, yeah. Hojii koo morma qabdee hojjechiista miti. Hojii kee seeraan hojjedhu. Keep your distance. Eeggadhuuti hojjedhu ofirraa fageessiiti itti ordarii laattuuf. Maal godhu har'a malee carraa biraan qabdu. Focus. Maal akka waraabessaa yuusaa? Brother, gadhiisi. Harka ishee gadhiisi. Gadhiisi harka ishee. Maal ta'u moo? 国两制底线的公然挑战，我们对此予以强烈谴责。 Oli. Huh? Xumureera. Xumurtanii? Haa ta'u sammuu. Haa ta'u gaa akka gootu ati dadhabdee taate kottu qaama kee dhiqadhuuti shaaworii fudhadhati. Ani nan geggeessa. Nan geggeessa. Money is important. Siin kenna rakkoo qabu. Siin kenna. My wife is important too. Anaaf. Haa ta'u kottu. Get up. Kottu. Hati. Akkam ture seeshiniin kee irraa? Your wife is going to excellent. Baay'ee gaarii. Inni kun guyyaa isa dhumaati. Lammata deebitee dhufteennaan morma keessa isaa kutee mormaa ol asitti si awwaalu mormaa gadi immoo Chaayinaatti si awwaalu. Isa dhiisiiti. Guyyaa lammaffaa kottuuti rifeensa kee kana. Dhugaa. Shaaf. Oli. Amma yeefu yaada gaarii fidde. Ilaa ati yaadi kee gaarii ta'etu garuu dandeettiin qabdu sammuunis immoo sitti irra taphisiire isin dhaqee parsantii isa 35 ture kaname fudhadheen isa booddee 10 immoo siif. Ammas Anaan moo jireenya gaa.